kabajamo afai kabajam tota misen sota chafe aka biro miso magala manenit gafin irade debe ka e guddina magalota oji wal kabate gafijiru akuma bekamu magalonni tarsimon miso magala irade be bifaran irga kuratamias magalun nikenna akamit gara reformi galani sadarka daddatin guddachu qaban kan jedam yero daddat tae kallati makanan magalun netu sadarka isan egam ulagale egaman sangutani akadfani fojjetama turejira gafilen heddu kabajamo misin sota chafetin kaaturis kanuma buura kan godate yotau akanan no kenat kanan dura magalun ni kuda afurtaan wogotan afur indura reformi kesta galani ana akataan itu am nisani godina fakatau kabu kamurta itau isa ni adatama hatau maligaru sababota laman magalun ni kun chasefam nisani gutamun dan denne sabam ni gudda fin ni toko magalun nukun sadarkan isani agudatu male mana mare ingkabani mani mare ingkabani bajeta mata isani unde fatani timbuluan indan denef mani mare kan umamamo filan nubor di biyole saat ini halak abatama biyakin nafa dunya rajurunis filan nukun ero isa egate de mudabu wajumul kabate ero nisa derate jirakun Huda gudda magalota kenna guddatan kanan dura sadarka isani ol guddate akka ce'u dandan chaasefama guutuu akka qabaachuu dandan taasisu wajjin wal qabate rakkoo guddaadha kan ture. Haa ta'u malee isaan kunis sadarka sanirra odoo jiran gaafee hawaasni kenna kaasaa tureef sadarkuma isaanii eeggatanii magaalonni guddachuu qaban kudha arfan kunu odoo caasaan arganne magaalonni gara 23 sadarka sila keessa dabrani guddachuu qaban irra gahani gama biiroo kennaatiin qoratame mana maree bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaatiif dhiyaatee jira gaafiiwwan as keessa ka'aa turanis magaalonni maqaan tuttuqamee ka'e sunis as keessatti kan hammatamudha haa ta'u malee bara kanatti rakkoolee jiru giddugaleessa godhachuudhaan magaalota 14 kanaan dura riifoormi keessa galanii garu caasaa hin arganne caasaa isaan ka'umsa hojiitiif isaanii ta'uu danda'u bara kan haa ilaalluu jedhamee seektaroonni 5 ta'u akka isaaniif banamuu danda'an isaan kun ammoo hojiitti akkuma galaniin magaalonni kuuwwan kan amma duubarraan dhihaatan 23 ka ta'u kunis dhawaataan laallamanii as keessa galuu kan danda'an ta'uu isaa kan xiinxallame yoo ta'u garuu rakkoon guddaan jiru. Akkuma magaalonni keenya guddachaa dhufaniin gaafiin bal'aan naannoo keenya keessa jiru aanaaleen hedduu addaan bahuudhaaf gaafachaa jiru magaalli tokko gaafa riifoormii keessa galu caaseffama mataa isaa danda'e qaba humna namaattu dabala bajataa caasaa saniif gaafatu qaba kana wajjin hojii misoomaa gaafii ummataa ta'e kan mootummaan amma calqabee hojjechaa jiru wajjin. Bajeta mootummaa dabalata mindaa bifa haaraadhaan amma dabalamee hojjataaf kafalamaa jiru wajjin wal qabate mootummaa irratti dhiibbaa guddaa kan uume waan ta'eef bara kanatti ammatti kan magaalota 13-14 kana ilaallame itti aanee ammoo magaalonni 23 kunis akka ilaallamuu qabu kabajamo pirezidaantiinis kana nu fudhatanii jiru waan ta'eef. Kabajamoo miseensi caffees isuma kana nu hubatanii rakkoo ulfinna hojii naannoo bajata hojii walqabatee naannoo irra jiru irraan kan hafe rakkoon addaa kan hin jirreef gaafiin ummataas ammoo guddinna barbaadu irraa kan ka'e waan ta'eef gaafii mirgaatillee gaafii mirgaa isaanii kanallee yeroo isaa eegee deebi'uu qaba lamaan kunniin wal madaalee akkaataa itti deebi'uu qabuuf kan irratti hojjetamu ta'uu isaa kaasa. Dabalataan asirra kabajamoo pirezidaantiillee yaada kennan kan jedhu abdiin qaba.